warra waan hin taane naan jettan warri kaan ammoo warri na jaalattan ammoo warri na deeggartan ammoo yenee wuddoochi yenee naaf qotochi mee laayif goolii kana naa guutaa bareechatan du'aa isinii godha inaafaan haguugubattu annan kadhatanii dhabuutu salphina malee kadhatanii argachuun bar yoo ati kadhatte yoo ati wanni ati kadhachaa jirtu sun yoo kijiba ta'e si galee yoo kijiba ta'e namni tokko beekila namni tokko birrii shan girishii takkasiin kennu bar girishii takkasiin kennu rabbiin illee nama sana garaa siif hin laaffisu si galee amiin yaa rabbal aalamiin kadhaan kadhadhe sanatillee kadhadhu maal rakkoo qabare kadhadhu kaatillee maaltu si dhorge kadhachu amiin yaa rabbi jazakumullahu khairan baga kadhadhe waan qofti kadhadhe kafayyaa qabudi kadhadhe kafayyaan qabne ni kadhadhe akka jette warroonni isin keessaa wannoo ta'uu isin keessaa jechuun barbaree uladhaa jette anoo zim jedhee mana dabbaree jala taa'uttira waraabuuni barbaree uladhaa warroonni isin keessaa wannoo ta'etti gambeettu gajoolleen shamarranii ulattanii rakkoo maal taate garuu dhugaa rabbii akka duraan hin jirtu dhugaa sammuun see lakkafamee jira sirrii jirti amma dhugaa rabbii ijoollee ma koomentiin lakkafee garuu dhugaa rabbii abbaan manaallee lakkafeera natti fakkaata dhugaa dubartiin akkana godhattu dhirsaa wajjin loliisa qabdi wallahi dhirsaa wajjin loliisa qabdi aarii dhirsaa dhuftee asirratti baati tutas gabboofte bareeda dhugaa rabbii akkana godhachuun kuni irraan bareedu dhugaa rabbii nawriidha ya malee gonkumaa bakka takka hin deemu si galee ilmaan kiyya narraa akka isin adda baatu hin barbaadu si galee mi an ilmaan kiyya biyya baqaa keessaa baafadhe ilmaan kiyya akka isaan bakka guddaa geesse si galee bakka guddaa yeroo an siin jedhu si galee dheetan yaada macheem yaa'u rabbiin sammuu si kennee jira itti nyaatteetuma shintibeetii ittiin deemu osoo hin ta'in ka itti yaaddullee rabbiin siif haa kennu si galee tokkoffaa ani amaliyaan qaba amaliyaa yeroo si jedhu operaasyoonii si galee ijoolleen kiyya ammoo dawaa waggaa haga waggaa 7 ka fayyadaman qabanii si galee miti okay amaliyaa yeroo si jedhu sibiila garaa kiyya keessa jira si galee amaliyaan qaba amaliyaa sana ammoo Itoophiyaa irratti godhachuu hin danda'u si galee kafayyaa qabuyyuu biyya baqaa keessaa biyya galee jiraachuu hin danda'u inshallah warra waanaan jedhu warra waanaan jedhu yaa rabbii kiyya yaa muyut godhi warra waanaan jedhu muyut godhi malee bulookin yaa rabbii kiyya atini beeyta garaa kiyya keessa waan Bolo sodomi sagal qabatte sodomi saddeet buloo qabatte. godhisi ati keessa kiyya ni argita madaa kiyyallee ni argita waan ta'eef haalaan keessa jiru ni argita yaa rabbii dukkana san keessaa na baastee hadha akkaan dubbadhu kana goote warra waanaan jedhu kana waan an arge kana argan hadhuuraan dhabellee hadhaban amaliyaa ani yeroo 3 godhadhe kana jarrillee haa godhatan yaa rabbii kiyya yaa rabbi amiin jedhi fi dhuftee na tuftee akmal kiyya welcome family ko jirta qaalii namaa hintuqinaa medii isaan arrabsinaa wallahi sammuun si lakkiin jiru akkasitti nama baaruu sila hintuqinaa wallahi ummanni koomentii kun dhugumattu nama maraacha beektanii wallahi amma beektanii sirriin jirtu ummatuma koomentii bitu balleeche dhugaa rabbii ummanni koomentii beektanii namatti darba yeroo tokko kanatti akkana godhatti bakka guutummaan guutuutti amma normaal hin jirtu dhugaa rabbii yaa rabbi kee maarsi goone barana rakkanne bara ummata koomentii kana sintuku an rabbiin ana asirra na kaa'e kun silaa bara nosoo haadha qabeenyaa ta'e bar ifii soqxee dhuftee na daawwattaa bar an bar nama dubartii miliyoona 60 keessa aawum BBC nu gabaase sun maali Radio Afaan Oromoo Ameerikaa VO jechuudha wallahi billahi warabbal kaaba seenaa kenna jechuudha laaluu dandeessan si galee dubartii miliyoona 60 keessaa ka caarraa kana argate ana yeroo isiniin jedhu seefuu namni 800 kun daawwachaa jiru si galee googilii irra seensisanii intarviin godhanii googilii irra seenanii akka keetii jechuudha warra abacaadaa baratee warra abacaadaa baratee jechuudha shaashii mudhiitti hidhatee biyya arabaa keessa taa'e nama arrabsuu miti si galee seenaan kiyya jechuudha googilii irratti ilaalamee faranjiitu naa galmeessite yaa roohe
silaa osoo haadha qabeenyaa ta'e baradhaanaa fi ilmaan kiyya laaluudha ittiin wal cabsitani malee silaa leencannarra ba'a malee rakkattuu kadhattuu ittiin nan arrabsitu anillee bar ilmaan kiyyaaf jechan kadhadhe malee sigale ilmoo kiyya osoo rabbiin abbaa gaarii kennee fi abbaa qabeenyaa yookaan immoo zarii gaarii osoo ilmaan kiyya qabaatte akkas jettee nan arrabsitu sababa abbaa ilmaan kiyyaatii fi ka hundi keessanuu na arrabsitan saniifuu homaa waan isin hin jedhu. Argitanii animee wallahi abbaa manaa wajjin wal loltee jirti kanaaf akkana godhatti dhirsa wajjin wal lolti kanaaf sammuu sirrii miti jedhe wallahi maaliif argitan ka kunoo abbaa gaarii qabaatte ijoolleen koette dhugaa dhiifamallee naa godha jala dubbattan naan jettanii ijoolleen waan masirrii asiichi beekaman anillee ofirratti beeka saniifani nama maraacha wallahi dhirsaa wajjin gaafa wal loltu. Abbaa ilmaan kiyyaa kana na godhe silazii ani alaa oraa. Ilaaka. Guyyaa qaba wanti martinu. Ilaaka wallahi himnen abbaan manaa kiyya akkana godheette. Ani ilmaan kiyyaa waan feetan yoo naan jettanillee annin obsa rakkattuus naan jedhaa kadhattuus naan jedhaa kadhattee barattes naan jedhaa rakkoon qabu. Akka ani ilmoo abbaa malee guddisa kan isinillee ilmoo keessan abbaa malee guddisa hunda keessanuu osoo ilmoon keessan abbaa haammachuu hawwitu osoo abbaa waliin taphachuu hawwitu osoo abbaa wajjin nyaachuu dhuguu hawwitu sinii galee lubbuun dhabaa isin ammootu amiin jedhe. Ilmoon kiyya waa abbaan bira hin jirreef hunda keessanuu akkaawuntii biraa banattanii yuuzariin dhuftanii na arrabsitan waan an harka kennuu dhiisee waan kufuu baadheef sinii galee ilmaan kun abbaa hin qabdu jedheetan waan darbuu dhiisee fanayyuu akkasitti hundi keessanuu gufuu natti gufaatan. Ene ayyootin nagadhiyu ilmoon keessan osoo abbaa duuka boossu akkuma ilmaan kiyya osoo abbaa hawwituu abbaarraa fagaatte san isinillee jechuudha ilmoon keessan warra waanaan jedhaa jiru warra naqeeqaa jiruun jedha isinii galee. Fayyaa nabees dhaba alhamdulillahi rabbil alamin anhamma rabbiin fayyaa kiyyatti na deebisee jiraati rabbiin akka keessanii miti isinii galee hadha ilmoon kiyya abbaan biraa dhabameef akkas naan jettan malee silaa jechuudha. Ilmoo kiyyaa namni kadhattuun jedhu anaan hadha silaa kadhattuu naan hin jettanu kadhattee baratte naan hin jettanu isinii galee an ammoo hadhas borus jabduudha jabina kiyyaaf nagayitan waan ta'eef ani ijaasatum I don't care about arrabbumattan isin kennadha. Ilmoon keessan osoo abbaa duuka boossu akka ilmaan kiyya osoo abbaa duuka boossu jiruun hireen riskiin addaan baaste san isinillee akkasuma. Ilmoon keessan osoo abbaa duuka boossu sinii galee ambari ijoolleen tii osoo abbaa duuka boossu poolisiin bar jechuudha ilmaan kiyya akkanatti darbee jechuudha isa dhahee mana hidhaa keessa seensisaa ture waan an arge san arga. An yoo jaaladhee ilmoo abbaa malee guddisee yoo fuula keessan taa'e laalaqsi bahee dabu. Warri as keessa jirullee warri namni kamuu jechuudha hatta giiftaroonni Oromollee kanaaf na baqatte feemasoonni biyya kana jiranullee kanaaf na baqatan ijoolleen kiyya waan abbaa malee hin jirreef sinii galee ganda jara faarsu waan hin qabneef namni hundinuu na baqata amma mana na tokko yoo deemee jooyin godhe sinii galee yoo akka tasaa geemaayyuu yoo wali arganne yoo ana ta'uu baran narraa achi deebisu kaansil godhuu jechuudha sinii galee kun hundi ijoollee kiyya bira waan abbaan hin jirreef waan an kophaa kiyya ta'eef zariin isaanii waan ilmoo kiyya hin faarsineef zarii isaan faarsuun qaban garuu an ammoo rabbiinan qaba hawaasa Oromoo bal'aa qaba kana jaalatuun qaba sinii galee soo saniifuu akka nuti abbaa ilmaanii wajjin jiraachuu kolfuu taphachuu waliin nyaachuu waliin dhuguu hawwinu waliin bashannanuu hawwinee dhabne san isinillee hawwaa dhabaa kun ukkoo baxaan qallaan nagar ukkoonu kadhachuu baratte naan jettanii isinillee faamilii keessaniin adda baati kadhadhaa waan an arge rabbi sin agarsiisu. Ana ammoo hin boowwan wallaahi billaahi hin boowwan inni baxaan goba seetne baxaan xankaarraa seetne alaalaksu. Jabina kiyyanuu ofa dannaqa sinii galee namni na dannaquu hin barbaachisu warri na jaallatu ammoo na beeka. Ilmoon kiyya hadha abbaan biraa dhabamee boggaa 4 guutuu ilmaan sadaqaa ittanii na arrabsitanii bara ilmaan ani aarsaa meeqatti kaffalee hannuura kiyya itti dhabee ijoollummaa kiyya itti dhabee rakkadhee ilmoo hadha jechuudha Amaaraaf Oromoo karadhee asiin gahadhee
يا ميكان التدب وان زرين كي يهين كم نبر دبر ماتين كي يجو ماتين كي يبر أنا نجار جرابر ماتي فولنا ما دابتون قبول الحمد لله رب العالمين أبوليتين كي يجو أبوليين كي يبقى إنسان جرنا سوسم بيتاني أفورة تكنت تنبافتن ملكي زريت يا ملكي أبوليين كي يا أسو أرجتني أفورة تنبافتن والله بالله فولا صدقان كبنو فولا نما دابتن كبنو ماتين كي أبوليين كي نما غرغارو مال نما غرغارني مال فولا نما دابتن غرو أنا موتو ركين علمو كي يا فولا نما نداب سنينغله ماتين كي يوغا كان هندنا تارو هندن دو ماتين كي يقبيني إسانا فتاد إسين غرغار سوفي كيساني نغرغار تنكو فلالا جرتني أني أبان كي أچيلا فغرغوري قبيني إسانا تفتاد أما سالفدheetan akka nama qabu afaan kiyya gaggabadheetanan callisa anam obboleeyyan kiyya namni lama isin jala jiran kuno osoo obboleeyyan kiyya viidiyoo isinii baase akkana jettu laala ani isaan biratti sarraatanyaa fakkaadhaan obboleeyyan kiyya unkaan ka fuula namaa dhaabbattee kadhattuu miti nama suuraa isii takka miidiyaa irratti nama postotuu miti isinii galee miti alhamdulillahi rabbil alamin waan hundaanuu kan guuttaman garuu ammootu rakkina kiyya kana narraa jijjiiruu hin danda'anu isinii galee jiraachisaa dhoku rakkina kiyya kana narraa jijjiiruu hin danda'ani maaliifi hassaabni jaraallee kophaadha waan ta'eefu waan an barbaadu sana ulaagaalee an barbaadu sana naaguutuu hin danda'anu isinii galee isaanillee biyya baqaa keessa jiran waan ta'eefu abbaan kiyya ammoo Itoophiyaa keessa taa'ee yaada kiyya waan an naagodhe jedhee naagochuu hin danda'u nuti nama meeqa faamilii nama shaniif homaa gochuu hin danda'u isinii galee waan naagochuu qabu silaa naagodhee jira isinii galee hadda ana kobittiidha anuu abbaa kiyyaa faadha kiyya mataa isaanii gaqqabee warri gandaatu maqaan taaneen isaan waama sababaa kiyya kun marti maaliif sababaa ilmaan kootiitiif isinii galee anama maatii kiyya gimmaasha isaaniitiin nagaan qabu kun hundi sababaa ilmoo kiyyaatiif maaliif maqaa keetiin maqaa nu badaa jira bakka dhaabadhu fuula namaatii dhaabadhu ijoollee kana fudhadhu biyya gal ijoollee kana akkas godhi akkana godhi akkas godhi ijoolleen kun abbaa hin qabdu zarii hin qabdu isinii galee anamma zariin abbaa isaanii jechuudha zariin abbaan isaanii fira abbaa isaanii nama tokko nama naa bilbilee ijoolleen kun akkam jirti maalirra jirti akkam jirta abshir nama naan jedhu qabu isinii galee an kanaaf yeroo hunda na guba yeroo isin dhuftanii na tuttuqxan silazaan ummi aqqaaxilay anamma waan hamaa haasa'ee sagalee na waraabbachuuf barbaadaa jirtani bakka na dhiisa warri na jaalattan ammootu hedduu tokko galatooma ilmoon kiyya rabbiif isini malee omaan qabdu maatiin kiyya ammoo waan sila naa godhamuu qabu hunda naa godhee dadhabee dhiisi anamma abbaan kiyya obboleettii tiyya lafa isaa gurguree siisterii kiyya dhiqqoo si erganaan jedhee jechuudha karaa dhabne isinii galee bakka haara galfadhu atummaan aarrafi jedhee mucattii barattuu mucattii qaraatiif barumsarraa kutee jechuudha isii dhummaan dhuftee akka isiin na gargaartutti isinii galee wallaahi billahi warabbal kaaba karaatu dhaban karanga biyya kana keessa cufamee jira gatti daa'ima mucaa waggaa 16 15 jechuudha so madaa namaa hin beeytan naman tuttuquna biyaansi bakka hamilee namaa eegu tiktokiin guyyaan narraa gubata silaabar yuutuubiin kiyyaayuu biyaansi ani koo yuutuubi makiyyaanuu bara fuula namaan dhaabbadhu garuu yuutuubi mayyuu waggaa